Dirree dhawaa jechuun isin biyya teenya, aadaan illee teenya, heeraa fi seeraanis isin biyya teenya. Dhagahiyaa jaalallee, wahiin si hima ammallee, namni si aaggannaan si dhahuufi malee gonkumalleen taatu dirree magaalaa Somaalee. Namni si aaggannaan si dhahuufi malee dirreen gonkan taatu magaalaa Somaalee. Dirree dhawaa jechuun ardii Oromtichaa. Dirree dhawaa jechuun biyya hayyootaati. Yaa biyya leencootaa, garaadhaa dhagootaa, nama gammachiiftaa, nama hammachiiftaa. Dirree dhawaa jechuun isiin jilba kiyyaa. Kan nu yoomiyyuu muree biyya tiyyaa. Kan nu yoomiyyuu muree biyya tiyyaa. Duuba deebinee yoo laalle seenaa kalee, dirreen gonkumaa tan Oromoodhaati. Hin taatu arrallee magaalaa Somaalee. Hin taatu arrallee magaalaa Somaalee. Oromiyaa, biyya abbaa kiyyaa, biyya haadha tiyyaa. Ati eessaa dhuftee?